ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya kabajamoo, baga nagaan dhuftan jechaadha. Barnoonni keenya kasiiraadha بالمؤمنين رؤوف رحيم mata duree jedhuun ka deemaa jiru kutaa 14ffaa itti dhiyaadha. أحداث السنة السابعة من الهجرة، waan waggaa torbeessaa hijiraa yoo godaansa nabii keenyaarraa waggaa torbeessaa irratti argame ilaalla. Waggaa torbaffaa kana keessatti maaltu maal tahee, maaltu argamee, maaltu jira waan jedhu ilaalla. Itti dhiyaadha. غزوة خيبر، waan waggaa torbeessaa keessatti ta'e keessaa tokko duula Khaybar, duula bakka biyya gartee naannawa Khaybar jedhamtutti duulame jechuudha. وفيها حاصر النبي صلى الله عليه وسلم حصون يهود خيبر، وهم أعظم المتآمرين على الإسلام. Jogola isaanii, qal'aa isaanii ka warra Khaybaraa nabiin ni marsee, waraana hedduu kuma hedduutti lakkaawamuun dhaqee marsii itti qilgodhe, akka isaan hin sossoone isaan godhe jechuudha. Qabee akkamatti maaliif jennaan, isaantu warra gartee shira hidhu, المتآمرين على الإسلام, islaamummaa kana irratti warra shira hidhu, warra hamtuu itti yaadu, warra akkamitti dhawamu, diin islaamaa akkamitti dhawama, diin islaamaa akkamitti kufa, diin islaamaa akkamitti adawwii alaa itti finnee harka taanee fi ijaa fi harka adawwii sanii taanee hundeen garagalchina waan jedhu yaadaa turan jechuun manni Yahudaadha. Akka har'as yaadaa tuma jiranidha. Akka har'as islaamummaa diigaa, islaamummaa lolaa, dhiiga muslimaa dhangalaasaa jiranitti, yeroo nabii keenyaatis akkanumatti hamtuu yaadaa turanii jechuudha. Yahudaan Khaybara jirtu hedduu diin kana miidhuudhaaf carraaqaa laffaa gahee gama isiidhaa bahachaa turte jechuudha. Kanaaf nabiin keenya waraanaan dhaqee marse jechuu, jogola isaanii magaalatti kanaan na'u jechuudha. ففتحوا حصونهم، jogola isaanii bananii seenanii، وغنم المسلمون منها غنائم عظيمة، ni booji'an boojuu hedduu akkaan guddoo taate qabeenya irraa booji'an jechuudha. Baruma torbeessa hijiraadhaa kana keessatti waan taherraayi محاولة امرأة يهودية قتل النبي صلى الله عليه وسلم بالسم. Intalti takka ta yahudirraa taate nabii keenya عليه الصلاة والسلام ajjeesuudhaaf summiidhaan ka ijibbaata gootee nyaatatti gootee fi foonitti gootee fi kenniteef, nyaatanii irraa dhukkubsatan. Nabiin keenya صلى الله عليه وسلم hedduu irraa dhukkubee, namni tokko ka nabii keenya صلى الله عليه وسلم wajji ture hoggusuma du'ee jechuu, ka nyaate hoggusuma du'ee jechuu. Nabi ammoo صلى الله عليه وسلم rabbiin lubbuu baasee irraa hedduu dhukkubsatan jechuu. Summii nabii keenya nyaachisuun intala yahudaadhaa sun baruma kana keessa, bara torbeessaa kanaa jechuudha. عن طريق الشاة المسمومة، nabi ajjeesuudhaaf ijibbaata goote jechuudha. Karaa foon re'eedhaa ka summii qabu isaanii dhiyeessuudhaati. رجوع مهاجري الحبشة بعد أن أقاموا بها 10 سنين، warri Habashaa biyya Itoophiyaatti godaanee Najjaashii bira qubatee ture, sahaabaan gartee nabii keenya صلى الله عليه وسلم nama hedduu kan ta'an, ka gartee Jaafar fa'aan hoogganaman, ka ammas gartee Usmaan fa'aan hoogganaman, deebi'uun isaanii biyya Habashaa eega waggaa 10 hijiraadhaan turan booda deebi'anii galuun isaanii Madiinatti baruma torbeessaa kana keessa ture. فتح فدك، وهو حصن قريب من خيبر، وعقد الصلح مع أهلها من اليهود. Baruma torbeessaa hijiraa kana keessatti Fadak biyya jaanillee injifannoodhaan bananii warreen isii keessa jiran akka islaama jalatti bulan, akka waliigaltee kana islaamaaf gartee waliigaltee seenan mallatteessanii, murtii muslimtoonni irraa fedhu jalatti akka waadaa galan godhuun baruma kana keessatti taatee jechuudha. Baruma torbeessaa hijiraa kana keessatti ta'e الصلح مع أهل تيماء من اليهود على دفع الجزية. Ganda Teemaa kan jedhamu ganda birooti, kunis ganda Yahudiiti. Waliigalteen jizyaa kafaluu irratti, gibira kafaltii muslimtoota kafaluu irratti waggarraa waliigalteen godhamtee kanarratti ummata sanii wajji waliigaluunis borma kana keessa ta'e. Bara torbeeysaa hijiraa kana keessatti waan ta'e irraa ghazwatu Waadil Qura, duula gartee Waadil Quraadhaa ka jedhamu. Qooda 14ffaa kanumaa walii galchinee barnoonni keenya itti fufaa. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.